gareen badii ti fi lif magalo fi mudina humna na miidhaan irra ragahe osoo hin baqatiin dura da imani fi dubartoota jumlaan jumlan qabeenyas se jedhame humni na ajajaa waliigalaa jawa ligala humna warana etiopia fi ministra muummee doktor abi jahmadin durfamu garee badii kana rati tar kam fi chimaf rachun bakke wam barbat an humni nageenyaa kun gaarreen magaalota magalo fi bati marsani jiran kabachun Gara baatii fi kombolchaatti imalaa akka jiru ministeeri tajaajila koominikeeshinii beeksisee ture gareen kun wayitaa magaalota kaasaa gittaa fi mudinaa turetti daa'immanii fi lammilee garee badii kan ofirraa dhorkuuf humna hin qabne hedduu dimshaashaan ajjeesera. Akka gabaasa ejensii oduu Itiyoophiyaatti garichi masgiidota barbadeesera qura'anas walitti qabuun gubeera handhuurraa dhuunfaa lammilee kan ta'ee manneen suuqii mana nyaataa buufata fayyaa. Manneen barnootaa fi bu'uuraalee misoomaa biroos meeshaa waraanaa gurguddaa fayyadamuun mancaaseera gareen shoror keessaa TPLF kun bu'aa dinagdee siyaasaa fi hawaasummaa kan ta'e bu'uuraalee misooma mancaasuun isaa keessaa ta'uu isaa ifatti mul'isuun mirkaneesseera gareen shororkeessaa TPLF irree raayyaa ittisa biyyaa jala dhaabbachuu dadhabe kun waan qabu harcaasaa baqachuu irratti argama gareen kun yeroo baqachaa jirutti qabeenya lammilee hataa fi mancaasaa akka hin